Itoophiyaa buni atootu ikonomee gujji bunchu ikko caakkisammiya. Kambaatii zoonaanii ammoo annannata woraddaa kaan buni atootu haraaraaggiin atoota manoo ikko dagammiya. Kabarii kambaatii zoonaan duraamee hegeegoon buni atootu atti gaamwaaggiin yoondoo kidhee beechuu illisaan qixxanchii tunga illan qaxee awwantee nuntannee abbinniin koysaa qixxanchas kidhee beechuu illisaammi an masqaluu yoannise. Teessuu yoonta beechoon danaamijjeechuu xiukkidha awwanne. Xuqqata ullaan bashila atoota daqqii dandanoo kan baatu birsinin daganwa. Gata kaashaakkat hitti gunda ammoo annannat laalut aattaa haqqa akkataa bunig, muuzig, abkaadog, loommeg, burtukaanig, paappaayig, zayitoonig, kaazimiirig, gishxig walinta atoottaa akkataa kan baati ullat atoottaa kan baati aazeen bobirisi duwati muccurut uyichis kyoanni weessint ka xonit aluudiin finteemmi xaakkata kan baati aazeen atootantaa bun ammoo haddaroon duraamee geegoon qadiidi gaamelii waradaan hangaccaan dooyyo gannaan qaacabiiraan daambooyyaan wale waraddaa akkaanii haraaraaggiin atootaman bunisii hagarigiin mosoroomii aaggaan masaalaan mishraachas maxeennuyanin xiqimta hiiggi ke'eech hidaaraan ammoo haraaraaggiin atootamanoo san kazammaan ammoo xiqintii aaggaanin matuuragu kumee caluudu ikkoga naqaashakkatii xuudissaa annanna atootanoo kan baati minaadab buni atootiin lamaqqafi gardabbaan annannaggiin dagammiya bunisi xeen madooyyit itti gunda ammoo walit hagarraakkatii atootan taagu dagammiya tunga illan qaxee isaan barganteen tabii abbish galaxaam viidiyus riipoostaa koppiilinga sheera atteenuun tannee maashimaan xaphaam maassaammee xummiyoshata.